Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuuni akkam jirtu. Hordoftoonni chaanaalii yuutuubii barsiisaa Jamaal tolee gaarraan tanaa kaaniin qabadhee isinii dhufee barnoota herregaa kutaa jaaffaa mata duree pirooporshinaalummaa jedhu boqonnaa afuraffaa jala. Egaa pirooporshinaalummaa jechuun maal jechuudha yeroo jennu pirooporshinaalummaa jechuun gosa lamatti qoodama. Innis pirooporshinaalummaan gosa lamatti qoodama. Pirooporshinaalummaa kallattii fi pirooporshinaalummaa fuggisoo jedhama. Pirooporshinaalummaa kallattiitii yeroo jennu fakkeenyaaf namni tokko magaalaa dhaqee yoonii fi waa bita kan haa jennu. Buna kiiloo takka magaalaa bitaa yoo jenne kiiloo giraama takka magaalaa bituudhaaf qarshii 500 baasa yoo ta'e, kiiloo takka bituudhaaf qarshii 500 baasa yoo ta'e, kiiloo lama yookiin kiiloo giraama lama bituudhaaf qarshii 1000 baasa. Kana jechuun amma asirraa wanti nuti agarru kallattiidhaan kiiloon nuti binnu gaafa dabalaa deemu jalqaba kiiloo takka binnee qarshii 500 baafne, kiiloo lama yeroo binnu immoo qarshii 1000 baafna. Akkasuma kiiloo 3 yoo binnu jechuudha. Kiloogiraama 3 yoo binnu qarshii nuti baafnu qarshii 1500 baafna. Kana jechuun adaduma wanti nuti binnu baay'achaa deemu, gatiin nuti baafnullee baay'achaa deema jechuudha. Kana jechuun kallattiidhaan wanti nuti binnu yeroo baay'atu qarshii nuti baafnullee ni baay'ata jechuudha. Kana jechuun pirooporshinaalummaa kallattiiti jechuudha. Karaa biraatiin ammas pirooporshinaalummaa kallattii kana ibsuu ni dandeenya. Wanti tokko wal faana irrachaa yoo adeeme jechuudha. Wal faana irrachaa yoo adeeme. Kana jechuun duraan kiiloo 30 binna yoo ta'e, kiiloo 30 bituudhaaf qarshiin nuti baafnu yoo qarshii 500 kan binnu ta'e, qarshii naannoo qarshii 15,000 baafna. Qarshii 15,000 baafna jechuudha. Kiiloo 30 yoo binne jechuudha. Kiiloo 500 yoo immoo kiiloo 20 binne, buna kiiloo 20 takka bituudhaaf kiiloo 20 qarshii 500 yoo baay'ifnu naannoo qarshii 10,000 baafna jechuudha. Qarshii 10,000 baafna. Akkasumallee buna kiiloo 10 binne yoo jenne, buna kiiloo 10 yookiin kiloogiraama 10 bituudhaaf kiiloon takka qarshii 500 yoo ta'e, naannoo qarshii 5,000 baafna jechuudha. Kana jechuun waan binnu san yoo waa xiqqoo bitaa deemnu qarshii nuti baafnullee xiqqaachaa deema. Kana jechuun wal faana irrachaa adeemu nutti agarsiisa. Wal faana wanti nuti binnu yoo xiqqaatu gatiin nuti baafnullee xiqqaachaa deema. Kunis pirooporshinaalummaa kallattii jedhama jechuudha. Karaa biraatiin pirooporshinaalummaa fuggisoo yeroo ibsinu, fuggisoo jechuun wal faallaa. Inni tokko yoo dabalu inni tokko immoo ni irrataa jechuudha. Kana jechuun fakkeenyaaf yaan yoo dabale xaan ni irrataa jechuudha. Pirooporshinaalummaa fuggisoo keessatti fakkeenyaaf namni tokko hojii takka hojjeta yoo ta'e, hojii sana hojjechuudhaaf namni tokko kophaa isaatti naannoo sa'aatii 3 yookiin sa'aatii 4 itti fudhata yoo ta'e, sa'aatii 4 itti fudhata yoo ta'e kophaa isaatti, nama lama yoo ta'an sa'aatiin itti fudhatu sa'aatii 2 itti fudhata. Yoo nama 3 yoo ta'an akkasuma sa'aatii xiqqaachaa deema, sa'aatii takkaa fi akkas walakkaa ta'a. Yoo nama 4 ta'an sa'aatii takka itti fudhata. Amma asirratti maal garraa? Sa'aatiin silaa nama tokko irratti baay'ee duraan ture, guddaa ture, xiqqaachaa deeme jechuudha. Namni immoo baay'inni namaa maal ta'e dabalaa deeme. Yeroo baay'inni namaa dabalaa deemu sa'aatiin hojii sana immoo maal ta'aa deeme? Xiqqaachaa deeme jechuudha. Sa'aatiin xiqqaachaa deeme. Kun pirooporshinaalummaa fuggisoo jedhama jechuudha. Pirooporshinaalummaa fuggisoo. Akka foormulaatti fayyadamnee yoo ilaallu pirooporshinaalummaa fuggisoo fi pirooporshinaalummaa kallattii yeroo ibsinu asirratti hiikoo kana haa dubbifnu. Hiikoo 4 tuqaa 4 maal jedhaa? Yaa fi xaan pirooporshinaalummaa kallattii qabu kan jennu lakkoofsa 0 irraa adda ta'e haa jennu. Kan yaan wal qixa, kan yaan
walqixa kaa xaa dhugaa taasisu yoo jiraatedha. Kana keessatti kaan dhaabbateessa pirooporshinaalummaa jedhama. Mallattoodhaanis yeroo ibsinu yaan pirooporshinaalummaa kallattii xaadhaa wajjin qabaa jechuu akkanatti mallattoodhaan keenya jechuudha. Kana jechuun pirooporshinaalummaa kallattii keessatti egaa yoonii fi yaan dabale yaan yoo dabale xaanilleen maal ta'a dabalaa adeemaa jechuudha. Akkasuma yoo yaan xiqqaate xaan illee xiqqaachaa yookiin irrachaa adeemaa jechuudha pirooporshinaalummaa kallattii keessatti. Egaa akkuma asirraa arginutti maal ja'a fakkeenya torba mee gabatee armaan gadii keessatti xaan hamma sukkaara kiloogiraamii yoo ta'ee fi yaan immoo gatii kiloogiraamii qarshiidhaan yoo ta'e kanneen armaan gadii deebisii ja'a. Akka arginu kanatti as keessatti kan kennamee jiru irratti xaa fi yaan pirooporshinaalummaa kallattii qabu jee asuma irraa agarra. Xaanis takka ka ture 2 3 4 5 jee itti fufaa deemaa jechuudha. Yaan ammoo 30 60 90 120 150 180 jennee itti fufuu dandeenya jechuudha. Kanatti asiin yoo 6 xaan ta'e. Egaa asirraa maal garraa xaanis dabalaa deema yaanis dabalaa deema. Hanguma shukkarri baay'inni shukkaaraa dabalaa deemu gatiin shukkaaraatillee dabalaa deema jechuudha asirraa nuti agarra. Kanaafuu pirooporshinaalummaa kallattii waliin qabu xaa fi yaani. Baarratti yaa fi xaan pirooporshinaalummaa kallattii yoo qabaatan hariiroo isaanii bifa yaa walqixa kaa xaatiin barreessii ja'a. Bifa yaa walqixa kaa xaatiin barreessii gaafa jiru. Akka kanatti gaafa barreessinu amma kaa barbaanna jalqaba dhaabbateessa yookiin hin jijjiiramne yeroo barbaannutti kaa walqixa ni ta'a. Yaa jala xaatii yeroo jennu yaa kana fuunee yoo xaafirre 30 hiruu takka 30 ta'a 60 hiruu 2 60 hiruu 2 60 hiruu 2 30 ta'a 30 hiruu takka 30 hiruu takkaati 30 ta'a. Akka kanatti hiraa gaafa deemnu kaan keenya maalii 30 jechuudha. Kana hunda ka jala jiru kana gubbaatiif hogguu hirru yaa xaadhaaf yaa kana xaadhaaf gaafa hirru 30 arganna. Kun dhaabbateessa pirooporshinaalummaa yookiin hin jijjiiramnee jedhama. Kanaaf gaama bifa yaa walqixa kaa xaatiin gaafa barreessinu yaa walqixa kaa xaatiin gaafa barreessinu yaa walqixa ni ta'a 30 xaa jennee akkanatti foormulaa kanaan barreessuu dandeenya jechuudha. Inni itti aanee jiru caarratti maal ja'a tartiiwwan cimdii xaayaa diriiroo koordineetii irratti agarsiisi. Tuqaalee kana sararaan wal qabsiisii ja'a. Kun akkuma asirratti mul'atu kanatti yoo ilaallu jalqaba asiin bakka kun 0dha. Asirra ol ammoo 30 60 90 120 150 jee asirra ol deemu sannoo garsaa asii labbaa gara siqqee xaatirra yoo deemnu takka 2 3 4 5 jee akkana deema. Kana jechuun asirraa gaafa garuu yeroo kiiloo takka binnu qarshii 30 baafna. Yeroo kiiloo 2 binnu qarshii 60 baafna. Yeroo kiiloo 3 binnu qarshii 90 baafna. Yeroo kiiloo 4 binnu qarshii 120. Yeroo kiiloo 5 qarshii 150. As inni kiiloo 6 yoo jenne qarshii 180. Akkana jecha itti fufuu isaati nu agarsiisa. Giraafiin isaa haala kanaani gaafa wal qabsiifnu bakka kanatti takka koomaa 0 takka koomaa 30ti. Asitti immoo 2,60. Kana jechuun xaan 2 yaan 60 jechuudha. Asitti immoo 3,90ti. Xaan 3 yoo ta'u yaan 90 jechuudha. Bakka kanatti immoo 4,120ti. Xaan 4 yoo ta'u yaan 120. Akka kanatti giraafii yeroo kafamu akka kanatti kafamaa jechuudha. Kunis giraafii kanaa maal bakka bu'aa yaa walqixa 30 xaa kan jiru bakka bu'aa jechuudha. Baarratti immoo maal gaafataa daarratti jechuudha. Giraafii akkamii argattee kan jiruuf
giraafii sarara qajeelaati jechuudha. Giraafii sarara qajeelaati yogguu jedhu daddabina kan hin qabne qajeelee akkanumatti deemuu isaati nu agarsiisa jechuudha. Asirraa ammallee egaa proportionaalummaa kallattii akka kanatti yoo ilaallu xaanis dabalaa adeema akka kanatti yaanilleen dabalaa adeemaa jechuudha. Mee gara proportionaalummaa fuggisoo bira yoo dhufnu immoo proportionaalummaa fuggisoo immoo akkamii jechuudha. Proportionaalummaa fuggisoo bira yoo adeemnu tole dhiifama jecha iddoon yeroo sa'aatii salaataa ga'e kanaaf alaarmi azaanaati. Egaa mee kallattumaan gara proportionaalummaa fuggisootti deemuudhaan duratti hubadhu kana haa ilaallu. Hubadhuun kunis maal jedhaa? Yaa fiixaan proportionaalummaa kallattii yoo qabaatan lamaanuu wal faana dabalaa deemu yookiin lamaanuu wal faana irrachaa adeemu jedha. Kun reeshoo isaanii ilaaluun hubatamaa jedha. Kana jechuunis yaa mallattoodhaan kun yaan proportionaalummaa kallattii xaa yoo ta'ee fi xaan tokko xaan lama gatiiwwan xaa gaafa jennu xaa tokkoffaa gatiiwwan xaa gaafa jennu xaa tokkoffaadhaa fi xaa lammaffaadha yoo jennu ammallee gatiiwwan yaa tokkoffaadhaa fi yaa tokkoffaa fi yaa lammaffaadha yoo jennu kanaas proportionaalummaa isaa ilaaluudhaaf gaafa jennu akkamittiin ilaallaa yeroo jennutti proportionaalummaa isaanii ilaaluudhaaf xaa tokkoffaa hiruu yaa tokkoffaatiif wal qixani ta'a. Xaa lammaffaa hiruu yaa lammaffaatiif akka kanatti hirraa jechuu yookiin immoo yaa tokkoffaa hiruu xaa tokkoffaa ammallee yaa lammaffaa hiruu yaa lammaffaa hiruu xaa lammaffaa akka kana fayyadamna jechuudha. Kun wal qixa nu dhufa taanaan proportionaalummaan kun proportionaalummaa kallattii jedhama jechuudha yookiin waliif proportionaalummaa qabaa jennaan. Mee asuma irratti yoo fudhachuu dandeenya fakkeenyaaf asuma irratti proportionaalummaa kallattii kana keessa kan kennamee jiru xaan asirraa akkuma agarru xaan tokko xaa tokkoffaan lama haa jennu xaa lammaffaan immoo sadii haa jennu xaa tokkoffaadha lama xaa lammaffaan immoo sadii akkasuma yaa tokkoffaan 60 yoo jenne yaa lammaffaan immoo 100 fi yaa lammaffaan 90 yoo jenne kana jechuun proportionaalummaa isaanii barbaaduudhaaf amma lama jala 60 wal qixa 3 jala 90 jennaa jechuudha. Kana jechuun xaa tokkoffaa hiruu yaa tokkoffaa akkasuma xaa lammaffaa hiruu yaa lammaffaa jala kana hogguu akkana qaxxaamura waliin baay'ifnu wal qixxee dhufa taanaan proportionaalummaadhaan jiraa jennaan. Lamaan bakka 90 180 ta'a. Jahatamni bakka 3 jechuun 180. Kanaaf qaxxaamura yeroo waliin baay'ifnutti wal qixxee arganna. Kanaaf lakkoofsi kun proportionaalummaa kallattii qabaa jennaan. Proportionaalummaa kallattii qabaa jennaani. Egaa yerootti aanutti proportionaalummaa fuggisoo kan laallu ta'a. Har'aaf asuma irratti kan dhabnu ta'a. Tole akkaan viidiyoo biraatti aansee isiniif dalaguuf akkasuma yaada koomentii fi yaada nu deeggaru waan isinitti tole yaada bareedaa akka nu dhiyeessitan isiniin jecha waan daawwattaniin hordoftaniif baay'ee takka galatoomaa naaf jiraadha. Hanga yerootti aanutti mata duree biraatiin walitti deemnutti nagaan naaf jiraadha. Barnoota yuutuubii kan barnoota herreegaa isiniif dhiyeessu kanatti sheer laayikii gochuu hin dagatin akkasumas sabiskiraayib godhaa jecha hiriyoota keessaniif waliif qoqqoodaan isiniif ja'a.
Kanaaf har'aaf asumarra dhaabnaa yaada yoo qabaattan koomentii jalatti naaf barreessaa hordofaa jajjabaadhaa waliif dabarsaa waliif dhaamaa har'aaf asumarratti haa ga'u nagaan naaf jiraadha.